harkafuun yakkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun haaleroo piraayimii irratti hanqina roobaatiin naannoo Booranaatti kan mudatee fi deeggarsa asumaa jiru irratti xiyyeeffanne obbo Roobaa Turcee Ittaanaa hoogganaa biiroo misooma jallisii fi horsiisee bulaa as istuudiyoo keenyatti affeerree jirra. Obbo Roobaan baga nagaa nuuf tanis ni jenna. Galatooma. Tole, mee roobni dhama'uu isaatiin naannoo Booranaatti rakkooleen miidhaan garaagaraa qaqqabee jechuun dhageenye jira. Keessattuu namaa fi beeylada irratti qaqqabaa jira jedhameera. Mee rakkoo kana haala kamiin ibsamuu hin danda'ama rakkoo mudatee jiru kanama? Galatooma, akkuma beekamu haalli amma yeroo ammaa uumame kun irra deddeebi'ee akka addunyaatti illee hanqinni roobaa kun waggaa 5 yoo tole ta'uu baannaan immoo waggaa 10 keessatti irra deddeebi'ee hongeen akkasii uumama. Kun yeroo ilaallu irra guddinni isaa maaliif wal qabata? Jijjiirama qilleensaa yeroo kana addunyaa qoraa jiruu fi biyyi keenyas kana dandamachuu fi furmaata yeroo dheeraa amantuu qaba jedhamee giriin legaasii jedhamee misooma magariisaa irratti hundoofne jijjiirama qilleensaa kana hambisuun hin danda'amu garuu immoo hir'isuu hojjechuun hin danda'amu jedhamee kan irratti hojjetamaa jiru dhimmoota akkasii kana ittisuu fi wanni guddaan jiru uumama ta'uusaa namni hundi hubatuu qaba. Uumamni gaafa jeeqame. Amma waan baay'ee jeeqaa jechuudha. Uumamni gaafa jeeqame waan uumama kana jala jiru hunda akka inni jeeqamu godha. Maal jechuun kan amma nu dhaqqabe kun bokkeen gannaa akkasuma immoo bokkee hagayyaa jedhu yeroo kana naannoo Booranaatitti akkasuma immoo gammoojjii gara Baalees dabalatee gara Gujiis dabalatee yeroo inni hin roobne tokkoffaa yeroo inni roobuu dhabuusaa duwwaa miti roobni bakka kanatti roobaa jirus mataa isaa rooba yoo har'a roobe. Akka hin jirretti marsa lamaanuu akkana rakkoo keessa waan tureef wanni kun hanqinni gogiinsaa kun yeroo lamaan waqtii silaa roobuu qabu waan hin roobneef rakkoo uumame. Gammoojjii irratti immoo roobni hin jiru jechuun maal jechuu kan ilaaluun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Jireenyi hawaasa horsiisee bulaa naannoon kun rakkoo hir'ina roobaa qabu roobni xiqqaan sun yeroo itti barbaadamutti hin roobne taanaan margi beelladaa hin jiru. Margi beelladaa immoo hin jiru yoo ta'e. Beellanni waa'ee isaa haasa'uun hin danda'amu. Inni lammataa roobni hin jiru taanaan waa'ee bishaanii teekinooloojii biraatiin misooma biraatiin boolla gadi fagoo keessaa ta'u bishaan fageenya irra jiru yoo fiddeen alatti naannoo san gubbaatti hawaasa eelaa jedhanii yookaan lageewwan duraan fayyadamu dabalatee akkasuma haroowwan yeroo garaagaraa mootummaan hojjetamanii misooma beelladaa kanaaf beellanni irraa uumu bishaan akkasii kun jalaa dhumataa deema. Kanaaf bishaan. Beellada jechuudha horsiisee bulaaf. Bishaan jechuun marga horsiisee bulaa jechuudha. Bishaan jechuun immoo hawaasa horsiisee bulaa dabalata. Maan jechuun hawaasa horsiisee bulaa jireenya isaa harka jihatamaa ol maddi galii isaa beellada irratti hundaa'a. Beellada irratti hundaa'a jechuun immoo margi hin jiru bishaan hin jiran teenan waa'ee beellada haasa'uu hin dandeenye. Hawaasa beellada kanarraa aannan irraa fayyadama. Qalatee foo isaa nyaata. Gabaa baafateetti madda galii godhatee ittiin gurgurata. Ijoollee isaa ittiin barsiifata. Kun waa uumameef hanqinni kun waa uumameef jireenya hawaasummaa haa ta'u misoomni naannoo sanatti gaggeeffamaa ta'u sadarkaa rakkisaa yaaddessaa keessaa jira jechuudha. Maanii fi uumama kanaan wal qabata waan ta'eef. Egaa dhimmi kun mudachuudhaan durattis of eeggannoon garaagaraa ni taasifama. Tarii dhimmi kun mudachuudhaan duratti deebii tattamaa kennu dafanii rispoonsii gochuudhaaf maaliif turamuu danda'e? Maaliif dafamee deeggarsi hin taasifamne kan jedhu akkamiin ibsamu? Kan ilaalamuu qabu mootummaan waan kana yookaan deeggarsa naannoo horsiisee bulaa irratti amma rakkoo uumame kana uuma har'aa jalqabee akka hin taane hubachuun baay'ee gaariidha. Baruma kana duwwaa ji'a. Waggaa waggaadhaanis ni mudata waan ta'eef. Baruma kana 2013 guutuu jechuu dandeenya. Godinaalee naannoo horsiisee bulaa jiran marga itti geejjibuun. Bishaan itti geejjibuun nyaata namaas dhaqqabsiisuun waan ture garuu maalti amma kan adda godhe kan jedhu ilaaluun baay'ee murteessaadha. Kan adda kan godhe tokkoffaa roobni gannaa gaafa roobuu dhabu akkasuma roobni hagayyaa amma jennu kun gaafa roobuu dhabu uummanni kaleessa bishaan qabu haroorraa bishaan argatu akkuma waqtiin bonaa dabalaa deemuun loon beela'uun kakaleessa bishaan qabu har'a bishaan dhabuun. Loon godina Booranaa qofa keessa yookaan achitti argaman miliyoona 40-50 lakkaa'an jechuudha. Kaleessa looni 100,000 marga dhaqqabsiisuuf yoo deemtu ta'e har'a lafa hundumarraa gogiinsi yoo dhufe loon waan dheedan yoo dhaban
ጫራን ሎን ኩንዱ ባይ የደበላ ዴመቹ ጉያ ጉያ ማንፊ ከመቱ ማነቀብ ሲሱኩ ሆሪ እንኒ ቀቡከ ሰነም ተኮሪ ሸንተም ዮቀባተ ሳአዋን ሀወኒ ሆሪ ሆርማ ታፍተው ሆሪ ሙራሳ ከኒ ታፊ መርገዱ ፉካን ማሊ ሎን ነመ ዲበቀቡ ነመ ተኮፍ ከመርገ ዲባ ፍገው ከኑን እንደት ዩዲካተ ጉያት ሆሪን ተኮ ዮፊ ዴዱተ ኪሎግራም ኩዳን ሰገን አርገቹ ደንዳ ዮከስ ዴገር ሳንፍዱ ፍከነሙ ኪሎግራም ሰድ ያቹ ደንዳ ሆሪ ከንሁንዳፍ መርዋን ለቀነፍ አመከነ ማልጎዴ ሞቱማን ለቀቡ ደበ ማሊያቶንቴን ጎጊንስ ደበሉኒሳ ጫራን ሆሪን ፑንዱ ጫራን ቢሻ ሆሪን በርባዱ ጫራን መርገ በርባዱ ጫራን ኡመቲ በከተኮራ ከኢሞጅሪነ ሳገዲሴ ገረብራት ዴሙ ባይያታዋን ዴሙ አኩሙ ሆንገን ደበሉፍ ገርጋርስ ተከለሳ ከኒቱ ኦሊት ላላማ አኩሙ መስንጀዴ በረኩማላ ኩዳፉር ወዲናሌ አመጅኑ ረኮንኬ ሰጅርቱፍ ከአመት ቆሮብ አርገቴ ፎይየ አርገኒ ከነረት ሞቱማን ሚሊና ዲበተኮል ረመዴት መርጋብሻን ለቀብሲያቱር ወዲናሌን ኩሮበት ካርገናን ወዲና ቦርናቲፍ ወዲና ጉጂ ደበለቴ አመስ ሞቱማ መርሰ ለማፋቲፍ ጂአ ተኮንዱራ ባጀት ማበራ ከናራ ብሪ ሚሊና ዲበተኮል ረመዴት ከአመረ ቀባጅሩኩን ኦልካኒ ማንፍደኒ ሞት መርጋ የከነከሰ ዳቅቴ በክ ቢቱንጅሩ ሱቂ መራንጅሩ ኩሳ መርጋ ከለፈከ ያተመንጅሩ ብሪ ቀባቴ መርጋው ሰቡለ ደቀብሲሲሳፍ ጉዶረከተ ካናፋማ ድብንኩም መርጋ በርባደም ኩን አርገቹ መለቃ ሐርካ ቀምኑ ካና ዋን በርባኑ ሰኔ ፍዱረት ሴክተራለን እምኩላለተን በርባዱረት ኢየሱስረት ታንቅን በክት ሙልጠቱ ዮጅራቴዩ ሞቱማን ድመከነ ጥሴቱማ ኤጋ ሆሪንዱ እንዱባ ዋለፋ ከውጀት ዘንታን የገረማቱ ረጅራ ገሩሞ ላኮስ ሆሪ ደበላ በወር ቢሻን ከለሰቀቡ ቢሻን ደቡ ደበሉን ሁጂነ ከናኩን ዋንድ ደበለ ፍራኮንኩን ንሙደ ተመለ ሞቱማን ድመከነ ጀልቀበስ ካሴ ካን እትዴማጅሩ አንቅኖታ አምዋ መንከረገሩ ጫልመት ኡመን ሆሪንኩ አከንዱን ድርሰኒ ቢታሰል ባይ ያሪፈቺ ሰኒ ሰፊሰኒ ዋን ቶርባን ተቆተ ወዮተ ጉያ ተቆጣ ካንዱ ዮካንሞ ጫልባሲ ዱቢን ኩንታ ወዮተ ሙርቴሮ ገባባ ከነኒ ዋን ሞቱ ማሙርቴ ሰን ደቀብሲ ሰኒ ሐዋሰ ብራንጌውን ሐርኪፈኑን ተቆተኩ ሂሙልዳታ ካና አለገሩ ሞቱማን ዋን ከነ ዋህደ ጀልቀበቶንታን ወጋኩም ወለማፍቁረ ሰድጉቱ ኮዲናለ ሰደትና ኖርሴ ቡላ ዲገር ሰበርባቹ ዝጎዳ ሀጋ አማስ ከናርካ ቀብ ወረሮባ አርጋቴ ኢሳ ከሰባሳ ወረሞ ሮባ ደበካና እትዴማ ገንዴማ ጅሩ ጋሩ ወኒንሳ ጉያ ጉያ ማለታ ዴማ ዝራቹ ጋ ሰኝል ሎምቦርና ከዘቱ ፍለተማደ ማከብያትስ በከማላ ሰኝል ሎምቦርና ኩኒ ሰናፊስ ጥየፈኑን ከነማ ከጅሩ ወደፈኑን አንቀባ ኢሳናለቲ ፕሮጀክቶኒ ቢሻኒሌ ኢጃራ ማከቱረን ጅራ አመ ሰርካን ፕሮጀክቶ ሰናፍ ማረጅራላ ታከሚኒ ከኒ ስለሃንጌ ከናምቂሱ ከይሰቲ ቧ ጉዳ ቀቡትራኒ ሰና ወልቀበቴ ወንተስኒ ያደንጅራ ከይሰቱ ሙሸጀል ሲቲኒስ ወልቀበቴ ናኖ ሰነቲ ዋንጀል ሲራን ጊተሙፊ ነሞታ ሆንጌ ዳን አንቀኒ ሳኒ ከና ሮባ አንቀነ ሮባ ከና ሀቅ አምቢሱ ደንዳ አንከና ወልቀበቴ ሆጂን ገመከይሰኑ ጊተማጅሩ ማልፈቃተ ሞቱማ ሆጂ ካና በከለመት ላሌ ሆጂ ሳዝራ ቶኮ ሐዋስኩን ረኮጭ አልማ ፈከም ሳጥልኒ ፍቀብነ ከና ከነነ ፍርማን ኒሮ ገባባ ከሰት ሐዋስ ኩምበርባዱ ማኒ ከንጅ ንጀል ቀባ ተኮ ከነጅ ተማጅሩ ኢኒ ኛት ናማፍ በርባችሱ ይሮ ረኮ ይሮ ጉጊንሳ ከና ረኮ ከሰዋስ ገለ ልቡን ነሞታ አከባዱን ደንደን ልቡን ነማ ተኮስ አከባዱን ደንደን ዋን ጎቹ ደንደ ሁንዳ ደቀቡ ካራ ፌደራላቲን ከገነም ዝራ ካራ ናኖቲን ከደቀቡ ዝራ ወር ከለሰ ገርጋር ሰንበርባን ሀደ ገርጋር ሰከበርባደን ሆሪኒ ሰጀላ ሚዳሜ ሁቀቴ ገባባ ፈቴ ጉርጉረቹ ከንደንደን ከለሰ ቀበነ ቀባ ሀደ ገባን ገቲን ቀቡ ኢኒስ ማልታ ገረ ገርጋር ሰት ገር ሀርከነማ ይገቹት ዱቢን ዱፉ ዋንጅሩ ሀርደ ልቡ ነማ ከምባ ነማላጎኑ ከናፍ ኛት ነማ አተተማና ከዲያቱ ኢኒ ፉርማት ነው ገባባት ቢሻን ከነማ ከምበለዳ ስለበለቴ አከዲያቱ ሰደፋ ኛት በለዳ ከአመጅንኩን አኩመተ መካት ናኖ ቦረናት ሰኝን ሎምቦረና ባይ የሰኝ ፍለተማ አዱኛ ረት ፍለተማተ አፍሪካ ከይሰት ሰኝ ነከሲስ ከንጅር አዱኛ ረት ከፍለተማተ ሆሪንኩም በዱአ ከነንደን ተውፍታ ገረገራቲ ነሞሪ ቀቡ ከይሰ መርግድ ያቱፍኩን ሆሪ ፍለተማ ሆርማታ ፍሳ ሀገር አከነን በፍቱ ደንደው አከን ጀላ ዱኡን ደንደን ነቆዲ ሰረት ዲምጥዬ ፈተ ለመፋ ራንቺ ሐዋሳ ከንጀደሙ ሰኝዋን ፍለተሞን ኩናኖ ጎድነ ቦረና ከይሰት ከሐዋሳ ተበለቴ ከሞቱ ማንዴ ገሩ ስለበለቴ ራንቺዋን ኩንንጅለን ራንቺ ከናፍ ቢሻን መርጋ ከዲያት ወቹ
dibeen namaaf beeladas kana wal qabate hawaas akka hubuun dandeenye dhiyeessu kun furmaat yeroo gabaabaa jedhameeti mootummaan kana koree garaagaraa dhaabee deeggarsa baajataa barbaachisu murteessee hojjetaa jira. Inni yeroo dheeraa garuu roobni marsa tokko yoo dhabame yookaan marsa lama yoo dhabame hawaasi kun waggaa waggaan qabeenya kana dhabaa deemuu qabaayi buqqaa deemuu qabaayi furmaanni akkasiimaan jedhamee akka furmaata guddaatti keessumaa godina Booranaa keessatti kan yaadame neetiwoorkii bishaan Booranaa jedhame waggoota kurnan darban kana keessatti qoratamee adda baame misoomisaa jalqabame baajati inni barbaadus guddaa waan ta'eef baajan dhabame sun akka tajaajila keessa galee tajaajila kennuu danda'u kan jedhamu mootummaan bara darbeerlee odeeffannoo kanan qabaa biiroon bishaan Oromiyaa kanarratti xiyyeeffatee akka hojjetaa jiruun beekaa gara birrii miliyoona 100 olitti ramadanii hojiin kun akka hatattamaan jalqabee rakkoo hawaasaa horsiisee bulaa kana hundeerraa furuu danda'u godhiisaa hojii yeroo dheeraa kun hojjetamaa jira. Birrii miliyoona 100 kunis akka kanan geenyeen beekama baajata guddaa barbaada. Baajata isaas barbaaduu waliin walqabatee baruma kanaan akka an beeku marsa lamaa sadi baankii misooma Afrikaa waliin bishaan kana warra fandi nu godhuu danda'u bakka nuti jirrutti biiroon bishaan Oromiyaa bakka jiranitti barreeffamoota ragaawwan naannoo kanaa barbaachisu hunda dhiyeessine ji'oota muraasa booda misooma kana isin deeggaruu dandeenya kan jedhu warrooti deeggarsoota naannoo kanatti mallaqa guddaa waan gaafatu piroojektiin kun akka nu hojjetamu danda'u mootummaan naannoo Oromiyaa hojii akkasii hojjetaa jira. Inni biraa bishaan naannoo gammoojjii kana keessatti tokko tokko qoratamee adda baamee maddi isaa beekamee garuummoo piroojektii waa irratti hojjanneef uummanni dha bishaan akkasiirraa bakka itti fayyadamaa hin jirreen jira jechuudha. Qadaadamanii cuqqaalamanii fi immoo bishaan arganii kan ta'an bishaan namaa geejjibsiisuu caalaa madda bishaanii isaan ariifatanii hawaasaaf baasanii bishaan akka namirraa fayyadamuu danda'u godhiisaaf hojiiwwan hojiin cimaan akka hojjetamaa jiru mootummaan kana furmaata yeroo dheeraa jedhee yaadee kan hojjetaa jiru. Kana waliin jallisiidhaanis misoomsuun ni danda'ama. Amma bara darbe kana muuxannoo laallee aanallee godina Booranaa keessatti bishaan boolla gadi fagoo kana hojjetame hektaara gara 25 irratti jallisiin margi facaafame hawaasni yeroo honqee ittiin fayyadamaa ture jira. Yeroo darbees warri ganda san keessa jiru haamanii hawaasni irraa fayyadamee jira. Waggaatti yeroo 3-4 irraa oomishuu waan dandeenyuuf bara kanas itti dabalame gara hektaara 50 tuqame. Boolli bishaan gadi fagoo kunis barbaadame piroojektoonni akkasii amma jalqabne kunneen ariifatanii sardamanii halkanii guyyaan margi amma facaafamee jiru kun hawaasaaf akka dhaqqabu. Carraawwan kana fakkaatu bishaan haroowwan gammoojjii keessatti hojjetamanii uummanni har'a horiirraa obaafatu lafti duwwaan kan bira jiru yoo ta'e marga kana ariifannee facaannee yeroo ji'a 1-2 horiin keenya rakkatu san ji'a 2 keessatti yookaan ji'a 2 dhakaa keessatti margi kun waan dhaqqabuu danda'uuf. Maaliif naannoo gammoojjii irratti waan hongee dandamachiisuu kana hojjenne karoorri yeroo dheeraas qabame kan hojjetamaa jiru ta'uusaati. Inni amma hawaasa keenya du'a jala hambisuu hin danda'u. Kan du'a jala hambisuu danda'u rakkoo keessaa baasuu danda'u hojii amma dhaqqabu hojii yeroo dheeraa keessa amma hojjennee yeroo dheeraa keessatti immoo rakkoo hawaasa baasuu danda'u irratti xiyyeeffachuu jedhee bakka lamatti qoodamee hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Egaa dhugaadha dhimmootni keessattuu kan yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraatiin wal qabsiisamee kan deeggarsa taasifamu ni jira naannoo Booranaatti. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti ammoo hawaasa irraa maaltu eegame keessattuu hawaasni immoo maal gochuu qaba kan jedhu sanaan wal qabatee waanuma gabaabduse. Hojii kana wanni beekamuu qabu hangafa kaasee jira dubbiin kun dubbii uumamaati. Uumama kana akka inni sirraa'u akka inni garaan hin jabaanne kan godhu tokko Rabbi. Garaa qulqulluudhaan rakkina kana keessa dabaruu akka dandeenyu uummanni obsa qabaate obsa cimaa qabaate yeroo kana darbuu hin danda'a jedheeti mala hongee kana ittiin ittifachuu dandeenyu. Fakkeenyaaf loon dhiiga qabu loon gabbaate har'a gabaa baasne gara mallaqaatti deebinne. Mallaqa san baankii keewwachuu dandeenyu yoo jiraate har'a mararfannee bodhabuu caala horii akkasii gabaa qabu san gara qabeenya dhaabbiitti jiranne baankii keessa keewwanne roobni yeroo dhufe marsa dhufu horii bitannee horii san fakkaatu bitannee horsiifachuu hin dandeenye. Horii akkasii kanallee hir'isu jedhama tooftaan akkasii warroota addunyaallee gubbaatti diistookiin jedhanii namni horii baay'ee qabu horii kana akkasumatti ilaalee duwwaa osoo hin taane gara dinagdee biraatti jijjiirachuu qaba mana ittiin ijaarrachuu qaba mana kireeffachuu qaba qabeenya dhaabbii. Irratti oolchee akka inni fayyadamu gochuu qaba. Tokko kana yaaduu qaba jechuudha hawaasa keenya. Horiin kun gaarii hin mararfadhaa isuma laalaa jedheeti isuma laalu kana dhabuu caalaa qabeenya lafa kaawwatee horii akkasii mararfatu sana boru qabeenya ittiin bitatu godhachuu danda'a. Tokko
kayiro kamiti ol ya demu qaba kana wodi wol qabate dimi gaba dimi mal jedam jiraachu danda woni be kamu qabu garu gabaya amma jiru kana rat hori kana yo gurguran nemu hori kana gati amma gabar jiru kana ngadit akkanu man yonni mo bodni kun erat yo damne kamtuna base dani madalu daichu duguma gaban baye nam hawachisu kannu tiyana jiraachu dabu danda garu wanu momatar kanu qaba wanu moma kana kesa tokko rabbi kadachu lamaffa wanguchu danden gochu umatarra kanatu yegamu inni lamata walgargaru walgargaru ne isaka amma mutanno baaye bare da gajira hawaskeen tokko tae walgargari rakko baaye biikun kesa darun danden fakkatu baaye kesa darrejira nanno gidugala kanat nanno badarret godinale ne ro amma kan omsha qabam godina borana godina guji bale bak amma hanqinni roba jiru kana birada batu qaf om shasani kan roba argatani umamni kenne fi arka qabu kana daqani qodu fi qabwechu tafte omsha amma omsha raba fatani lafa isan birajru kana konson torban derbekes makina kuda saddet godinni konso qabet borana birada batu yero rakko anatu si fijira huno yedet hafte omsha kaisan dufe de gereje oromiya keset godinale oromiya keset hojin kunchime diggersa mutumman goda jiru kana bira yod abanne rakko kana godina tokko lama amma worri omsha kan kana bira dabanne hambisu indande naychu inni kun akasit lalamu qaba diggersi kana fakkatu dabilen bras obinni harrairo allal kuntala dibaja qabatani sorata ummata farwachis qabatani bira dabacha jirochu so nanno oromiya ke sektorju federala ke sektoral linjiran magalalen nanno ke ne ke siran undisani mali jubira dabane de garudan de nan yadu turajirata yacho da fakenna marga belada bitun danda yote nyata na mayo dies motumman kaslanya tatin yison marga belada bitun danda yonni bishan diesu danda yote botte kere fatiyo dies kamotumma itin kere yison rakko hike jiraychu kanaf tokko wal gargaru kan jinnu kan sadaffan midiar le hatu namota dum falle hatu rakko uma misan akkamit jalawu dande na kan jidu ratti yefate hojjechutu ba e barbaachi saychu amma rakko umame iroku da wandu batte rakko takiti ke sai ku nande rakko umame san akanni hikamu dande godi san mu rakko hiku dande ne chu yaada kenni san hawasu kun akam gode rakko kana jala daru danda ogis ogumma satin kan ratti yaadu tura jira worroti media kan ratti ko da sa tabachu qaba activistot kan ratti tabachu qaba kamera de garsa goda mu kana kara be kamun goda mu tura jira harda maqade garsa kanan namun account baratan biya alat udandu kese enu kanje atimben asitti de gersa fi daaje dan facebook ibanan account ye kasiban nezira enni dogogora yero amma kana kan barbadam nam wango chudandu yodande qamat nake ummata rakai sambira dabate akade ger lamma fa godindi borana aka ummanni nanno sante de gersa gochu dandu account godina sangubat kara soda balatin baname zira mallak kara ifaten ummata birage udandu namni de daqoqa manin dando jedi accounti baname galgala kan rakase media danis ifsema isa qabate itigalchu qaba kanaun media yokan facebook yat enyuni nemku atyete hubachu nende nirat mallaqa galchite namam benet kenete ummata biragiusa akititti mirkane fattunjiru kumbe kamu qaba inna frafan tufachu dabu yero kana wan qabana tonteni wanin qamne yero li qodanochu amma kan egam wolbira dabachu wolde garum ay won tikada kuni deftere tok warda qarshi mi akanite elala jirtu jolle worse se bula kasan barachu dandan deftere tok harda qalami tok birri didam birri kudashan jolle worse se bula kana rakkon umama ku redda balami qalen su jireena ka worra magala ke se jiru worra om shaqamnu bayin ke ne dubacha jira kunimmo isayretti debalami jolle ni sani rakko ke se galu kala dandenne birada bachu qanna watu fachu dabu yiro akasi wan qabano tontan wanin qanne moliken wolbira dabachu guyyan kun darbuni sa olu garummo guyya darbu kana keset asharan darbini barakasi rakko akasi dufne wolbira daban darbini jira jirojid akani umu dendo namni hunda gargaru danda waqis nu gargara motumallen kara gutu ten kara dandeun budget amajinu kana olit wan qab hunda ummata kanaf gumaache akum manike rakko kisangal godisa kutannu guddadan hojike segal lezira
rabbiro basanu fakennu hawaskines abdichi makanan akajirat dubechu marbal e dugarada woligalan wan gudda kastani jirtu e gamme woligalan lakofsan bekamudan dalata nanuleni humanna gamtu yiro makana hanqina roba kana sa tele mejira beledota gamtu de gersa barbada kan jedu silawu manisi ratio sas bare de gersa wal fakkata ta yakkenu dandof tari wanti yokano percentage an wanti ta yinjira lata akumete amoni gudan la kususa analeni kudani sadina majunkun yokani mo be ledi milena fori faga milena shani jenukun robni kun akana yo am asmatu dabatu tai kai ron yo tai dabalata ni mo godinalen am robni muras uyata ko la marobe kun yokati fufnete dubin kun cima de macho la kosa hardati ni kuma shan kuma afur kuma saddeti ne dubannet de gar sarati hundo nocho hunna guddatto sira qabeena beleda guddatto sira ummata guddatto sira halikun yo hinji jiramnete halikun yo akana etifute de gar sabudda akane barbadu na milalu qaba kasira godina to ko fakene si kas milena shan belede chun wan salpa mutiyechu so inni kun motumunt bite nyaachise milena shan hambisu dande dani yadu ndanda no akuma yadatille yudikate horiwan kana kesa dimbenta kudo nambisu ato dande ni hormata fjinne akasit marge ko kadi yatu dande motumman tarajra yokani mu yani gudage gisajra hawashoti dabala memu garadi benta kanat olbunne horin siladu ko bakan dunnde ni yogo ne birad abanne hambisu akadande amma kala kosa kuma didama kuma kudan horina gasi jeda atontan boru fiftan lakusse amma dubbanu kun ol dubachu dande nawante lakos saati miti garumu lakos kun duatini saako linkan midanna ma ko linkan qabeena gudda acci qamna akamiti birad abanne de garu dande nenne yadu nurajratachu nugar kambra tumurrat tari gafini kastani jirtu jel qabaratti si waran furudaf dimakana waran furudaf tokofa gara jelesi tiyefachun akasin kastani nijira horse bulana anaso najiru sori sa gurgurate qabeyi birata kgederatu dimonni kan najiru chulo ega gal balinan mo nan horse bula wantefi horse bultoni si bakka bakat socho wantef sanatari ambisudan qonnasa kawul kesa demsanif hujin gamasana nuge tamajiru malfakat baye gari amma hortisebulan mala jiruf zrenna yota gudatan kisalle hortisebuluman kara amayaten belada durguma qabena durguma akkan qabatu dandeu bishan malif deema am hortisebulan jani gafacho mero baye kan namidubat hortisebulan hindi asiyachi socho akan jedu gafini sa socho mitet namniko americanis adunya karana mi socho nindi bijoni gudatani nemno socho socchi ni moment amma namni tok europa da etiopia ga fudu socho du fera garu madu yoki turgo chudu fa yoki nimmo ergama biya qabata du fa yoki nimmo di nagdesa barbada du fa chu demun sochoun rakomiti garu ma socho a kanjo forse bulan bishan barba socho yote akkanni bishan barba san sochoone bishan accit akamiti uuna kanjo debi kanje buka marga belada barba turaf de mayote marga belada akamiti argachu danda yomi soma kana sirresini horse bulan qaben nasa addabafate abba qabennate magalen finnetti galen magalen finneke sabe adunyare drugumota jiren nasa in qatamu fatachu garagara kana ragara foye qabut yokanimu qabenne foya kana qabate adunyaret warsha anani dabate phone export gode ala terge goga ala terge dollara fide drachunnan da madagali guddato qonnas kana wolin qarran qonni lafi baldan gam mojira jirukun belada sa horsifata cinattimmo yo bishan argam kana waanami barsisu motechu da horsebulan jirenna horsisu satti beka jirennu marakisa san kisatti qonna gam mojis akamitta ko jetu dan no imbe wonni guddan garu akama jenne kan bishan nanno horsisebulati qabachun qonna gam moji hajennu horsisa belada hajennu jirennas kabba umannikum barbaadu hajennu buurri sawantef isarat hojenne hawas kenna chinuma jidena sa murtefata ay an qonnarra gara horsisa kanat yokanimmo horsisa ragara kana mutajirenna magalatti galle dinagde birat fidu danda kanje wan abban filatu chuda male ataskes turta ataskes sabatam halam jaa umme keset durguma kanit ebu dandu gochu hojeta chuda motuma
ulfadha galatoma oboroba turce tana hoggana biro misoma majalisi fi hursi bula as studio kenya targamtani yada ballanu kenetanif maqada wotota kenya tin heddo singalate fan gudo ulfadha galatoma ega kabajemtota da wotota kenya halero kenya ratin dimma boranati hankena robati mudate fi akasumas de gersa samajiro rat tiyefanne halero kenya kanisini esini kanangamati da wocha urtanila kopi protein mo turbanolit debina hangasti turti garisini jenna